Yaa obboleettii tiyyaa dhagayaa obboleessaa, biyya duniyaa yeroo gabaabduudhaaf teessa. Har'a ooltus boruma dhiiftee deemta keessa, namarraa godaanaa taayitaan fixeensa. Jiruun biyya lafaa fakkeenya qilleensa, eeggadhu imimmaa miskiina hiyyeessa. Rabbiin kan isaa sii dhiisuun mala inni dureessa, akka namaa garuu hin dhiisu ni jabeessa. Yoo abbaan siin dhiisin sumatti murteessa, adaba isaa eessaa dandeessa? Har'uma of to'achuun caala khalqi Muhammadiin. Ijoollee aagaraa, obboleeyyan aagaraa, maleekaa Rabbummaan wayii du'a na hambisu isin na ajajeera. Rabbummaan bakka jirtanii isin haa ajaju. Waanummaa isin haa eebbisu. Afaanii qilleensa fudhata akka garaa isin haa ga'u ilmaan kiyya. Yaa obboleeyyan aagaraa, yaa obboleettii aagaraa, bakka jirtanii isin waan kun Rabbiin kun ardiitti isin haa eebbisu. Harmi an hoosise kun isaan haa eebbisu. Waanummaa an salaataaru kun isaan haa eebbisu. Bakka jiru isaan bobaa jala isaan haa qabatu Rabbiin kun. Waanummaan kiyyaa isaan bobaa jalatti haa qabatu. Waanummaan kiyyaa haxira isaanii haa ta'u. Rabbi rahmata qabeessa, Rabbi rahmata isaanii haa godhu. Kana keessa oolee ka'ee mana namaatiin bula, halaala narraa ari'anii guyyaa lamaan keessa kana bineensi na balleessee dhabe, mana namaatiin bulee raafe. Akkasi kun Waaqa kadhataara, salaatu subbattii tana namarraa kadhadhee uffadha. Waan salaatu mosallaan qabu minxaafii manootiin tiyya akka lubbuuti eegamte, amaanaa Rabbi na qabsiiseeru eeggadhe. Finni kiyyaallee narraa adda bahee, hiyyummaa kiyya adda badee akkana du'aara. Musliima Rabbii kana hin gadhiisu jee, amaanaan kiyya kun ilma kiyya naa tara, intala tiyya naa tara, amaanaan kiyya kana hin qabadheera, imaanaa kiyya kana qulqullina Rabbi na ajaje hin qabadheera. Musillaa irra salaatuu hin qabu, minxaafii irra salaatuu hin qabu. Lafa kanarra salaata, lafa kanarra uffadhe, shaarbii tanaan bula, carqii tanaan bula, hin qabu waan biraa. Waa eebbisanii aayyoon yoo bu'an laallee garaa nu nyaatanii, dhaqii eebba nuu fuudhii bakka keenna bu'iitii naan je'anii. ዛሬ እንግዲህ እንደ አጋጣሚ ከአሜሪካ ነገር ወንድማችን አቡ ሀጀር 50 ሺህ ብር፣ እህታችን ሰምራ ከአረብ ሀገር 14 ሺህ በላኩት መሰረት የእናታችንን በደረሰው አደራ ልናስደስታቸው በዚህ ዱንያ መጥተናል። ቆርቆሮ 30 ቅጠል ቆርቆሮ እና ከጎረቤትም የተወሰነ እንጨት ገዝተን አመቻችተናል። የቀሩ አንዳንድ ነገሮች ስላሉ ከጎናችን በመሆን ቤታቸውን አመቻችተን እንድንሰጣቸው። ቀን ቀን በዚህ ቤት ይውላሉ፣ ማታ ማታ በሰው ቤት ያድራሉ። በቀና የሆናችሁ ኢትዮጵያውያን የባካችሁ በጎናችን እንድትሆኑ በታላቅ ትህትና እጠይቃችኋለሁ። Kana haga mana ijaarannuuf kun 14,000 kan akka ergatte Samiraa isa ishee eebbisa, maqaa isii Samira, 14,000 kun kanaan boqqollaa, xaafii, womaa bitadhaa, nama hojjetuufillee bunallee bitadhaa. Dhana yaa Rabbii kiyya. Akbar. Allahu akbar, yaa Rabbi bubbulee harkaa qabe, Rabbii kiyya, yaa Rabbi gooftaa kiyya. Allahu akbar. Yaa ilaha illallah. Yaa ilaahi. Yaa Ramaanu, yaa Rahiimu, siin diriirte ardiin illee, siin diriirte samiin illee. Raammata namaa godha geetaan ka jedhan adda arge, yaa Rabbii kiyya waan. Atu namatti arfee waan ananaatu nama argadhe, hin dadhabee, hin dadhabe, dadhabeetuma hirkadhaaraami, hin gammadellee, hin dadhabellee. Obboleessa akeraa, obboleettii akeraa, bakka jirtan Rabbi isin haa gargaaru, Rabbi rahmata isin haa godhu, rahmata naa godha, Rabbi rahmata isin haa godhu, Rabbi aker duniyaa irra rahmata isin haa godhu Rabbummaan kun. Ayyo meennaa ol kaa ayyo usheexxitanii, Waaqayyo isin wajji haa ta'u, deebinee isin bira dhumnaa, amma suuta jedha.